Kunala. Mana rakat. Mana rakat. Why? Gana hotel mana lu niem tuat. Isang gomte. Uso jirtu nama sang gome cuman. Gana hotel mana isar lu niem. Arre isin sar kami kami lalt. Taboru furu niem to kami lalt. Aratan te kami lalt. Obalitan te kami. Koi sadarka kanat yade abi manin namni kun. Sadarka kanat wala date view manati varali mana ko farat yefate. Sadarka kanat khalas wan braya du difte. Namni heddu mate namni kumata kasgala tay khula masgala tay kana ko fa yadat kana. Kana mo yadda. Isaan dhufteeti qaama saalaa dubartii kam garsiifte gubbat kamiin fooloo barbaaddan kamiini gartee salphina siyaasu arrammoo isaan dhufte ati rabbii kun akka ummukaatti si uume moo ati bara kuma nama hundaa abbaa fi ummaan ta'e wal fuudhanii bara ilma namaa taatee dhalatte bara haadhateettu si dhale diqaalaallee taatu haadhateettu si dhale abbaa katirra ummaan tantee si dhalte jechuudha yoo diqaalaallee taate sii galeemi. So ati mo as gubad debite hada dan tehran fatte obale dan tehran fatte jartan tehran fatte nama khairan fatte as gubad debite kuna kes la share god inna lillahi wa inna ilaihi rajiun zabana usun duin qiyama nu mulata jiru kaysa zabana kana wallahi lazim dengaduma gafa ngatu sanis dengaduma gafa mali yani faya jiru banis dengaduma gafa munira yani boy ya obale yen Sabo, amma juma kan kaisa kama dubartii meeqa irraa soo jirtan isin. Ko haala kanaan malee guddachuu keessan hin jiru. Haala kanaan malee dagaaguu keessan hin jiru. Haala kanaan akka namaatti mul'achuu hin dandeessani. Foon argachuu hin dandeessani qaama dubartii irraa soo malee. Haati faatee wanti isin irraa bochu waan biraa. Wanti isin fiddanii footoshoop irra keessanitti wanti isin oofta waan biraa. Haadha faatee jechuun mootii dabar. Wallaahi laaziim dubartii akka dhuunfaattis ta'e akka nama kamuutti iyyuu hedduu jaallu keessa nama tokko. Jaalattee waddaam xallaam. Jaalattee jibbitee bakka. Ummata milaasii qofa arraba akkas taatee akkana dubartuma xiqqeessuudhaaf saganteeffattee karoorfattee maaliif nama kana laala amma fakkeenyaaf namni kun keenya kun waan inni dalagu tokko isin hima yoo ammaan tana daabboo bulutti jira laa fakkeenyaaf bullee isaanaa distii kanallee haa ta'u yookaan markaja kanallee haa ta'u wooma caccabee bakka waan fedhe haa ta'u hoo ta'abalu nabii jirti bal'aa kun laaf feemas sanii nabii jirti maaliif akka feemas dhageetti qabame uummanni isitu kasii yaa uummanni kun taguugaa mere amma fakkeenyaaf oromoon tun taguugaa bara Mana wanta gua mere, oh lal famous ti sana bos artis sana beri jirti bar kuno famous ni kudu sana balun sana dufte bar kuno mic ni dufte bar barana yang kata mic irah hasaban barana abo wallahi lazim bar jara kayaknya wanti artis gubba te siaso itu kun si warabam ti bar gutun ke youtuber aja tabar barana yang kata mic irah kuno kama sih tiar ni barakan kanarra arana kanarra Rabbi ummanni kun osoo doktora ta'e akka nama du'e si lafa wallahi mee qoy miidiyaa wallahi Rabbiin osoo lubbuun jirtu akka nama du'eetti hisaaba nama du'eetti oromoo bira nama biratti si lakkoofsi wallahi osoo lubbuun jirtu gaarii miti bakka bara gada as deemaa dhufa hudduu a'uuzi billaahi mina shayxaanu rajiim saboo bar namni kun waa meeqa waa dhaba amma anis gubbatti waa dubbachuudhaaf waa meeqaaf hin dabadab caalaa oromoo nama hiriyaa kee miidiyaan dandee akka hiriyaa kee isaaf jecha waan dhabuu jira barammaan isaaf jecha waan hin dhabu isaaf jecha waan hin goone jira isaaniif jecha waan hin goone jira maaliif hiriyoota kiyya isaanummaan hiriyoota kiyya kun naggaddan haadha abbaa kiyya bira dhiisa haadha abbaan kiyya faan dharkan iyyuu isaan dharkan yoo katisaan inni raabetti keessa bal'in dharkan haadha abbaan bira guddaa qabatamaa ta'e hiriyoottan kee namni kee firoottan kee warri miidiyaa kana fayyadamu inde maal sin jedhan sheemiin xiqquma sin qabu yeroo hunda namni asparteessee hudduma namarraa viyoo itti argachuudhaaf liivii fooloo itti sabasabachuudhaaf hudduma namarraa gaafa xiyyeeffattee miira keessa galtee liivii seentee qaaq akka waan qarreessaadha. Aboo rabbii waa malee bar duraan iyyuu fuulaa fi gartee amalallee sin dhorkannee bar rabbiin kun iyyuu waa malee waa hunda nama dhorkatu beeka waa hunda rabbii wajjin wal cinaa si dhorkatu waamuma lamaaf biyya tana baxaabbateef rabbiin waa hunda si dhorkata. Isin jala salfan haati faatee qaama qullaa alaa qabdi jettan shoppirra haati oofaa fete shoppirra kaa oofaa kun mirga keessatti isin wanti isin boche waan bira isin wanti haasoyte waan bira si galee isin wanti boche waan bira isin wanti ooftanii waan bira namni tokko dhufee gadda ofii imimmaan isaa dhangalaasee himate dirqama qaama isaatti tola jira dirqama daabboo sitti tola jira dirqama qaama qullaa sitti tola jira yoo dhuftee waan tokko boche isinitti mattee dirqama daabboo sitti Cara orang kalau media, dirqama qaama sitti tola jira ummata hangan takka fujjisaa jechuudha.
hangan takka dhamaatan jechuudha. Waan takka baqa yaanni keessan waan nyaattanii dhuudan caalaa udaan akka isin udaan ta'u bara anna dhibaa bara udaanummaa udaan takka nayyuu yookaan hammama jettan kana hammama geessanii beektan takka hammama wayyuu geessanii anu akka waan udaan taniitu nyaattan na fakkaatan udaan maqaa isa kanaayyuu waan biraa dhiisaati. Yeroo feetan sheekaa rabsitan yeroo feetan biyya namaa rabsitan yeroo feetan isin jala saarfannee iyyuu rakkanne isin wajjin ni gaa baqa wiqat yeroo takka takka sammuu teessan tana beekumsatti kana ilaalchatti kana maaliin dubbachaa jira maaltu narraa fayyada maaltu narraa barbaachisa ka yoo itti fuudhaniyyuu saluu hin dandeenye yookaan taaptaa godhuu hin dandeenye bara kana faatu asirra taa'ee kokkee banee laagaa asirraa ija ka dubartiin maal akka taate namni waan akkanaa kanan beene hundaatu sirri yaa'ee akka waan gootaattiif lakkaa'ee kas taatee kana taatee fakkottoota naman ta'in wallahi rabbiin haqlaa bifa haqlaa kasirraa fuudhee isin uumin ummata gosa ka haati faatee unkaan umrii qaama isiitiin jiraachuu miti dhuufuun isin kaayiroo ta'e isee dhuuftu wallahi isin warra biyya arbaa guutuu katti walitti isin babaate katti haati faatee wallahi lazim wallahi lazim wallahi lazim wallahi billahi ummata jaama wallahi lazim waraanun ku yaa maleeja welcome back isini galee Chala. ifnu jibbisiiftan yes chala Abo eddu akka tiniji wallahi dadhabdee jirta lubbu wati amma sama bicha qabna miidiyaa harrae eddu tinijini tana akka gamala gonaati tana garuu wallahi billahi beeka dada ma obboleeyyan kan jentaanidha nama waan foqottu yaadu hin deeggaru tana dhugaa watti himnaa Oromoon takka waan foqottu hojjettee abadan obboleessa keenyaan taatu sitti himan tana jala mureetiin sitti himaa okay yoo waan foqottu hojjettee malee namni si laalle yoo suuraa namaaf duuba kaayite malee si laalle guutumatti akkuma Oromootti hin baanaan warruma sirraa iyyuu kanaan baana xiqqaa guddarraan mii akkamitti diyaaspooraan faan qaamaa dafaatiidhaan arginaan jee kan natti wallahi oliin si baasaa jechuudha woqataman billahi waan tan dhiisoo diyaaspooraan guddaan ka miidiyaa kaarratti fooloo miliyoona qabu wallahi wabbillahi barreessee qaamaa dafaatiidha sibira jira jaanii na arginaan jee jechuudha oliin si baasaa jechuudha sagalee teetii fi barreeffama kee wajjin na addiinakum obboleettiin qabdooti nalme gideen tu hooleejii biyya arabaa jennee gartee ifii wal dura dhaabbanu kaatti gidee diyaaspooraan gartee sammuu qabeennee yaannu kadooraa laan dalagu qaama obboleettii isaa tanaa kutaa isii gebbehee qaama isii na arginaan juu hagamta akka sammuu ta'e tirakeetti hagamta akka fi gaddetatti hiyyaaddu namni asirraa wajjin geemii wajjin taphachaa turan haduraan saahibaa akka geeratti wajjin iyyaa turan nama meeqaatu kalee dhufe naa ergi rabbi saduu naa ergi naan jechuudha. Laalame namni kun haguma gartee wajjin gartee qilleensarra jirtan si jaalata malee saahibaa fi saahibati jettee tokkotti hin dhiyaatin. Saahibni addunyaarra hin jiru amma. Saahibni akhiraa jira. Akhiraadhaaf saahiba carraaqadhaa malee addunyaarratti saahibattanii wajjin hin jiraatina. Keessattuu shamarran isinitti himan. Xiqqeenyi dilli kun maali? Xiqqeenyi dilli kun qaama obboleettii ta'eetii salphisuudhaaf ol baasuudhaaf akkana tattaafattee akkana barbaaddu kana yoo harfii takka qaraatee hoo sin fayyadu yoo miskiina tokkoof gartee gargaartee hoo maaluma uummanni dayyuutni guutuun hoolaa wallahi hoolaa guutuun isi hoolaa. Keessattuu ijoolleen tiyyataa argitu faanii caalaaroo ijoolleen tiyyataa argitu maa warreen gosa gubbaa kana baabaa jee akkana afaan baatuu godhee boolla godhee funyaan monkorinaa godhee gubbaadhaa baabaa jettu kana biiftuuf jalaati maa deemtee lallabne. Rakkataa ofiitti maal rakkataa meeqaa tokko kanamaan gargaarsu fooloo qabanii dhageetti qabanii kanamaan gargaarsu gaafa nuti asirraa gartee artistii biiftuu ennee dubbannu calliftaniiti viidiyoo takka kan hojjetin viidiyoo fooloodhaa jecha hojjettee ka abaaboota kan kanneen geemni biiftuu kun haa dabru akka harargetti geemni biiftuu kun haa dabru achi booda gebbaatee waan takka dubbattu jechuudha waan takka obboleettii teenya obboleettiin xiqqeessaa jirtanii illee obboleettii teenya tan geema taphatu deemtu illee obboleettii teenya amaaraa wajji taphachuu deemti gaafa isin gartee gabbaatanii micoota namatti hin dhaabbatin gaafsa wajjin waan takka hin himannu oromummaa hin himannu jechuudha.
Isinitti himan. Warri WhatsAppiidhaan dhufaa jirtan. Lakkoofsi kiyya isin himeetiin jira. Kan WhatsAppiidhaa. Kota duwwaa 583 duwwaa 6 95 98 allaqi. 2026 harkaa fi ijjatti amanna malee iyyuu fi fakkeessuu fi kijibaan hin deemnu abadan. Barri 2026 bara gartee kallattiidhaan hojjettudha uummataaf. Wanni fooloo 200 200 nu gootanii nu jira ta'aniif yoo gaafa uummanni ilmaan Oromoodhaa gaafa rakkatan ittiin gargaarredha. Namni gartee sappoortii barbaadu itti sappoortii ta'uudha malee kan gartee hudduu fi waan biraa gisee haasanu nu jira ta'anii nu dhageeffatan ta'uu hin qabu jechuudha. Warri tattee dhageeffatan illee nama waan fokkottuu waan safuu waan baalagee cabsaa yoo taate koppilinkii taaptaabii fi waan takka foolooleen godhinaa reeppoortii godha isinitti himan. Ana haa taatu. Ana caalaa ooroo haa taatu. Gaafa waan baalagee waan obboleettii tiyya xiqqeessaa dubbadde reeppoortii irra godha. Reeppoortii yoo hin beekne viidiyoo takka dalageetiin isin galakkisa. Karaa daqiiqaa takka keessatti reeppoortii gootan jechuudha. Jala ta'eetuma reeppoortii goota. Isiniif hin dalaga viidiyoo allaqi dhumatti jechuudha. Maali isin hin bayyanattaniitiin amataa gadaa huddurraa haatotanii dabbaramnee bar nu dabbaree bar hay seemata hudduu taatanii maali qoy akkuma Oromottiin baana warraatirraa hudduu haa ta'u guutuu isidha jechuudha. Naatu isin gaddeebitee isin zaqazza jechuudha. Ilmaan sharmuutaa kolkolee haadhaan qabdooti waan haati ta'e qabduu qabdi bar waan obboleettiin ta'e qabduu qabdi bar. Namnummaan asirraa dubartii xiqqeessu nama haadhaa fi obboleettii fi hin kabajne hin jaalannedha. Sittiin himan. Tana jala mureetiin sitti himan. Hay hagam takka xiqqeenya akka Oromoo duuba jirra yaaki. Koota ammaan tana koota ijoolleen teenya faan keessattuu jechuudha. Akkuma Oromottuu waan akkana tana keessaa akka gartee reeppoortii goonu koota gareen ijaaramtee jirti itti dabalamaadha. Halkan tokkotti nama tokko dhabama goonaa jechuudha. Koota keessaan kunu. Amma garee WhatsAppii yoo barbaadaniif telegiraama yoo taatee isin galchu. Nabira nama 2,200 jiru. Sibira nama meeqaa jira? WhatsAppii nabira garee nama 2,200 jira. Akkana garee dhugaa uummata qulqulluu akka Oromootti dhugumarra dhaabbatu hangandummaa hin qabne kan waan takka godhaa gita jennu goonu bicha barbaadna malee warra kijibduu fi falfaltuu fi afaan bantu naguma gartee kijiba bakka taaniif taanitti deemtu hin barbaadnu warra qulqulluu bichaa barbaadna. Kootaatii keessan lakkoofsa keessan kaayaa abbaa fedhe obboleessa keenya maan taane dhukketti kafna jechuudha. Amma asirratti guyyaa 15 guyyaa 20 guyyaa 13 artistii teenya kabajamtuu fi jaalatamtuu artistii Biiftuu Abdallaatiitu geema qaba. Guyyaa kanarrattoo akkamitti dabarsinaa jenneeti garee hinee jirra garee biraa. Kootaatii sappoortii goonee bira dhaabbannaadha. Keessattuu wanni kun dhimmi kun ijoollee Harargeetii ilaalata adda durummaadhaan akka Oromottis haa taatu ijoollee Harargee adda durummaadhaan warri Oromootis warri Oromummaatti amanu namni gartee nuti jee qulqullummaa qabu dhufeetti dabalamuun Oromoodha Amaaraa miti. Ni dandeessan mirga guutuu qabdan. Keessattuu ijoolleen teenya Harargeedha. Garee WhatsAppidha. Suudarabiyaa fi Oomaan jennee jaarree jirra. Kottaa keessaan nu dubbisa. Dhugumaan namni gartee obboleettii dammaddii dhaabbachuu barbaadan kottaa. Kunoo amma asumaan piroofaayila kiyya kana gadhaati lakkoofsa keessan kaaya. Ijoolleen Suudarabiyaa bichaan. Okay? Kottaa kunoo amma kottaa. Warri WhatsAppiin dhufaa jirtan harkaan jira. Garuu warri WhatsAppii isin booddee lakkoofsa keessan deenii moobaayilii sawaa libaaraa shari'aas kee jirtu ni beekami as jala kaayaa karaa gartee piroofaayila kiyya gadhaati gesseena kaayaa dhibbata akka 200 dhibbata hanga dandeetu dhuftee obboleettii sappoortii goonee 2026 bara gartee bara gammachuu bara geemii yoo beektan geemii guyyaa 10 qofaaf torbee qofaaf geemii dhuftee jechuudha. Laa tokko faana geeffata uummata keenya. Baadillee dhumatu jiru. Laal nama isin fayyadu yeroo mara dhageeffata. Qocaara wanti makisa yeroo hunda nama isin fayyadu hubaddaa addaan baafadhaa nama keessan. Isin keessaa dhalachuun keenya nuti isin keessaa dhalannee mul'achuun keenya maaliif akka isin fayyadnuu fi maaliif akka isin gargaarru qofa adda baafadhaa nama keessan akka isin fayyadu. Abbaa fedhe ana ta'e abbaa fedhe isaa ta'u caalaa orootis abbaa fedhe irratti keenya kaanis ta'e nama isin fayyaduu fi isin fayyan adda baafadhaa. Yeroo kamiyyuu bakka salphinaatii fi bakka nagatii fi qofa dhaabbachaa ooluu fi nama keessan kan dhugaan isin fayyadu adda hubadhaa. Dhageeffadhaa sirriitti maarra. Udah dia teh civite, fetu gosman demi, fetu wan fetu demi, kuno juga sana. Ya nanti serano. Kon fetu food dia mati, food dia wan tu sirkan nuno, food dia mati. Fetu gantam food, fetu gosman food, fetu harum food, fetu wan fetu food dia. Itu fayda. Garu, wan tak kita nanda gati. Nama si fayda du, si fayda ko fayda bawa media kana bukan.
nama si fayyaduu fi nama gartee miidiyaadhaan isin fayyadamuu deemuu fi nama gartee dhugumatti yeroo rakkataan dhufee yeroo wanti garaagaraa dhuftu isin fayyaduudhaaf fi deemuu fi nama kaan adda hubadhaa deema. Nama isinitti fayyadamuudhaaf gartee fooloo isin sabasabachuudhaaf deemuu fi nama kaan adda beektan isin iyyuu tolchitanii bareechitanii beektan wallahi. Warri immoo komantii kanaa namni 300 kun isin kanaa miti dachaan kana tolchitanii nama isin fayyaduu fi nama waan negatiifi qofarra bobba'u ni beektan tolchitanii. Waliigallee kanaaf nuti kijibas bakka yesus minaaminis hin feenus itti isin fayyadamnu ni isin feenu garuu dubartii salphisuu irratti hin bobbaanu arras borus abbaan fedhe lamin abbaa tasaa himata abbaan kiyya maan dhufnee barbaachaati salphina dubartii irratti wallaahi wajjin hirmaa dhoone goddanyaa kiyyaa miti abbaa fedhe maan taane wajjin hirmaa dhoone lamin miidiyaa kana gaafa dhufu mataa kiyyaan dhufe jechuudha maaliif maal akkaan gochuu qabuu fi maal akkaan hojjechuu qabu akkamittiin uummata bira jaalala harkadhaa fi uummata bira akkamittiin dhageetti harkadhaa baraasee aminyaan maxxaa wajji akkana karoora namaa yookaan kaayyoo namaa ta'e dhufne. Namni gaafa miidiyaa kana guddachuu dhuftu arrabaan dhuftuu fi gartee salphinaa fi wooma ittiin namni si arrabsuuf ittiin si jibbuun gaafa dhuftu namni san bakka arras borus karoora isaatiif kaayyoon isaa illee sanuma dhaabbatan qabu jechuudha. Hin dhaabbatu inni maaliif kaayyoon isaa karoora isaa sani waan ta'eef sanuma galma guuttata. Isin immoo hubadhaa. Sirriitti hubadhaa. What do you hubadhaa? Kanaaf nama kootu nama kanama yoo kootu nama keenya bira dhaabbanna artistoota keenya bira dhaabbanna nama keenya jabaa bira dhaabbanna jettee yaamte unkaan mataa isaatii miti riyaala tokko qabateen dhufne ammas gobba akkatti sinitti yaa'u kun. Wallaahi garuu gaafa dhugaan dhufte dhugaa keenya kana waliin gayyaafneeti waliin dura kana barbar goonee yaafna naamana. Amma artistii Biiftuu Abdallaa dheengadda geemoo mootamtee guutte osoo danda'ame islaama warri maqaa harar gummaa dhaatee deemu kun artistii tanarratti hojjeteet nama saddeyaatu fideet nama hunditti dawwaleet wal yaamee silaa dhufee bakka takka wal ga'ee artistii tana waan godhu godhaa jechuudha. Dhiira yoo taate dhageeffadha asirratti dhiira yoo taate silaa nama beetu dawwaltee wal yaamtee dhuftee artistii Biiftuu Abdallaa tan akka namaatiin bira dhaabbattee artistii tan teekkatu tuttee hojiin deemtaa jechuudha. Garuu diqaalinnatiin kee hudduu namaa jala fiiguu fi waa hunda jala fiiguu irratti fulleeffata. Maaliif laa? Dhageeffadha asirratti hubadhaa. Keessattuu ijoolleen ta'e warri bahaa Oromiyaa qofa asirratti dhageeffadhaa. Maal akka isin hojjettanii fi maal akka isin gootan tolchine bareechine isin beekna. Warra gartee hudduu fi nagatii fi ganda namaa arrabsuu kanaa fi gosa namaa arrabsuu kana jala hin fiiginaan. Kun isin hin baasu. Isin hin baasu kun. Sila arra warri ammas irraa hudduu irraa haasaa oolu kunii fi warri viiyoo manaatiif irraa haasaa oolu kunii osoo danda'ame dhufee nama kana yaamee walitti yaadee artistiin keenya kana taate jedhee silaa nama quuqamee lolee waan kana gartee nama kana ijaaree kana godhee Biiftuu Abdallaa geema Feebiraari guyyaa 13 torbaan lamaa fi kana silaa inshaallah sappoortii akka ajaa'ibaatti gochuu danda'u faana. Asirra yaatee maal gooti? Afaan isaa kana kan yoo ilaalte asitti mul'ata bardaqatti laphee onni tajaajilatti. Soo kanaaf jara keenya warri yaalaa kana jirtan hundi keessaniyyuu raqama caalaa Oroo qabatanii jirtan.